Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya? Jirtu, baga jiraattan. Bakka isin jirtan hunda, bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu, fayyaa keessan, nagaa keessan isiniin jechaa, har'a wanti isin qabadhee dhufe maali yoo jettanii, akkuma argitan, akkuma dheengadda argitanii, faayyoon natti aartee jirti jechuudha. Faayyoon natti aartee mana kana natti aarteetu asii kutti jechuudha. Ani beekee miti kan natti aartellee jechuudha. Osoo hin beekiin natti aartee. Ani prankiidha garuu kan ishii godhe, dhugaadhaan miti kan ishii godhe jechuudha. Namoonni baay'een illee dhiifama gaafadhu, situ balleessee naan jettanii, tolan illee dhiifama nan gaafadha jechuudha. Durallee dhiifama gaafadheera. Ishiin durallee akkuma nama dhiifama naa godhu, yeroo sanaaf anuma afaan hin nyaatteetu akkasitti boodarra immoo aartee kuttee jechuudha. Aartee kuttee yoon dawwaluuf illee silkiin jalaan kaastuu jechuudha. Nallee hin dubbistu jechuudha. Har'a immoo dawwaleefi dawwaleefi jennaan, koottuu gara manaa koottuu jennaan, ishii naan jette, ishii nan dhufaa, manatti na eegnaan jette, ishee anillee manatti si eega jeeni, akkasitti manatti eegaa jira jechuudha. Inshaallah isin fuulduratti dhiifama faayoo ishii gaafadha jechuudha. Maaliif anumatti balleesse jechuudha. Kanaafuu garuu ani isiin hin qalladaa, qaldiidha, wanti kun qaldiidha jeeraan itti meera. Kanaafuu baay'ee natti aarte, anillee dhiifama isin fuulduratti ishii gaafadha jechuudha. Amma faayaan dhufaa jirti. Ennaa ishiin dhuftutti kaameeraa kiyya keewwadhee fuuldura keessanitti dhiifama gaafadha. Kanaafuu na faana tura. Darsi jetti bakka hunda jira haa. Nagaya. Mana daa'imaatiin mee fayyaadha, galata argi. Sheef obsiin si yaadde. Obsaan si yaadde na caala. كيف ايش؟ Taa'e. Asirra taa'e, leesh lafate. والله هذه الحمام تركون. Leesh lafate saree. عجبني كده. انا بهم ما في نعمتي، يعني دلي دلي يا متشاكم مالي وانا قبضة وين. An kan isin jedhe, dheengadde dhiifama si gaafadhe faayo. Maaliif na taartee kuttoo? اما تسن نقافت شو جتيتي دلي خنا، يعني اوفتينا في دي كرار راكن. Eesuma si gaafadhe. ليش تليفون انا نقافت؟ طيب. Laa, maaltu si aarse? لا، دولتي ما تسال عندي تندم. Yeroo sana dhiifama siin jennaan, tole dhiifama sii godhee jettee. لا دي لا دي Waliin nyaannee turre, akkasitti kutte. Dhiifama naa godhe dheetan yaada. Ati immoo laa, dhiifama naa goone, ati dhiifama naa godhi siin jedhe, dhiifama sii godhee. Innaan xiqqoo turu, xiqqoo waliin teenyee taphannee innaa jennu, akkasitti kutte faayolee. وي يا روحي يا قلبي، تسلم لي هالتم، تقولي فايو. مهم. ليش ما سلمتي علي؟ طيب سلمتي علي؟ بركت. Ayo, ishee dhiisiti, amma ishee dhiisiti, booda salaama gaafattaa. انا ما شوفي، تمام، yoo kana taate achittuyyuu bilbiltee na gaafachuu ni dandeessa ture. Bilbilaan miti ree, yoo bilbilaan si gaafadhee dhiifama sii godhe naan jedhe. Dhiifama sii godheetti akkuma dheengaddaa sana gootama misha waqtii koora taphatanii. Taa'an immoo. Saniifuu achumatti yaannamtee natti himuu, achumatti yaannaa dabaltee natti himuu ni dandeessa ture. Maaf aartaa naan jechuun ni dandeessa ture. Garuu طيب جلسي جلسي وبسي. Jirti, jirti immoo. تجيبي تاني؟ جلسي جلسي، بعدين تجيبي يا مامي. Ayoo. Saniifuu achi dabaltee naan jechuun dandeessa ture. Sababa immoo maaliif natti aarte jecha jedhamu kana immoo silaa dhiiste waan gaarii, yaani silaa jecha maaliif natti aarte jedhamu kana silaa jalaa hambiste waan gaarii ture. بس walumaa galatti wanti isin jedhu jiru, tamam, an akka ati yaaddutti si yaadu jechuun jibbaan isaati naa qabdullee siif hin qabu ani. Leeshaan jibbinsa sii qaba? Jibbinsa sii qaba siin jedhamoo osuma fudhate kana? La, jibbansa immoo akka ajaa'iba naa qaba. Osoo inni jibbansa naa qabaachuu baattee, anaa beela'ee nyaata nyaatu jiru na waraabdee social media irra na gadhiista. Prank si godhe kafaayi, prank si godhuu kooti malee ani waan biraatiin, gaba biraatiin miti. Akkuma durallee sitti hime jechuudha. La la, prank. Akkuma dheengadallee sitti hime, prankiin si godhe malee nyaata maaf hin qopheesse, nyaata hin qopheesse. Keessumaa mana kana dhufe argite ati? Nama mana keenya dhufe argite? Shuufan dhufanii dhufuu baatanii jechuudha nan galchu san. Tamam. Piraankiidhaaf jenne illee hin beeku. Piraankii jettee hangaan nyaadhee naan loltee hunda minaamin jettee hayyee jeemma sangala mada nyaatarra deebi'ee nyaadhu hunda waraabdee gadhiiste jechuudha. Walumaa galattu khayr. Khayr goote ammoo. Tamam amma dhiifama naa godhe gaa. Ani ammaas bar dhiifama ani ammaas dhiifama sii godhe jira bar. Badii yaani. Ee dhiifama sii godhe jettaa afaan hin dhiifama sii godhe jettaa dheengadillee dhiifama sii godhe xiqqoo yoon turu kaate kutte. Laa dhiifama sii godhee jira gara mana kan keen taa'u bas. Kee mana kiyyan teessure manni kun akkuma mana keetiiti. Amma mana argattutti akka amma bakka argattutti na bira teessa na bira taa'uun kee dirqama. Laa laa shukran. Wallahi amma mana argattutti na bira teessa faaya. Laa laa mana aadi amma. Kan isiin jedhu amma ati guyyaa kana hunda eessa turte? Saahibatuma kee biraan jira. Saabunni kee eenyu? Hin beektu ati. Nan beeka kaabuma abbaa bira bultee wallaali malee saabota kee nan beeka. Tamam. Isaanuma keessaa nama tokko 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 bira Eenyu? jira. Faatumaa sun. Ah, Faatumaa bira bulte? Tamam. Maa isin dhufeerra mana? Faatumaa ammoo. Ati. Amma. Maaf asin dhufin moo? Aywa. Dhufuun fedhure. Keef dhufuun fedhure. Akkanumatti. Keef akkanumatti faayu sababa natti miti akkanumatti wayi sababa taate. Ay silaarra waan nama mudate beekte akkanumatti hin teessuu yaate. Maaltu si mudate? Suufi har'a uffata jijjiiradha jee asuma uffata osoo hin jijjiiratin deemee mana sani. Mana kamii? Uffata Mana jijjiiradha Faatumaa jee. deemu? Laa mana Faatumaa miti. Uffata jijjiiradha jee uffanni kan gimmaashni as jira gimmaashni mana gamasiisan jira. Saniif uffata jijjiiradha jee deemee kunoo haajii dubartii wajjin algaarra wanta irra ciisu jechuun firaasha irra ciisan arge. Isaan akkanatti. Ee? Ah. Ee osoo maaltu si garramare? Waan nama ajaa'ibu La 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 ajaa'iba taate inni akkamitti waan akkanaatti na hojjetaa inni akkamitti dubartii mana fidee wajji bulanii mana san bulchee jechuun dubartii sanummaas gisee nan dhaqe laa mucattiin feetuu fi deemnaan jettee yaan deem jennaan ofii teetiif deeminaan jette jaalannaan ofimmaas jibbitee jennaani dura biraa deemtee ammaan tana ammoo asi dhufee ani mana kana dhufee asin agartee jennaan hajjiin sitti tolee minaamin jettee harakaa tana goote mucattiin yoo. Haa dubartiin fidatee mana wajjin jira jechuudha. Maal inni durayyuu gaa nu dalagaadhuma ergee numa fidachaa looluu si kan mana hin jirre kana dhiisiiti. Si kan mana hin jirre kana dhiisiiti. Yoo namni dalagaa deeme inni dubartii ati baanaan karaa tokko nu seensifata. Isa yoo ati manaa deemi siin jetti. Ee manaan deemi kai deem jennaan isin deema itti hangaa jiin kai deem ja'uun takkatti deemu diddee akkasitti ajaa'iba ajaa'iba na godhan haajji fi mucattiin san guutii na godhan. Innoo innoo maal jedha reedna sana? Innis waan takka hin goone waan takka hin balleessine akkanuma dhuftee isaan immoo guyyaa dhuftee jaanii kakachaa jiran guyyaa dhuftee minaamin jaanii garuu jara waatu jidduu jira jechuudha. Mucattiin Eenyu silaa isheen? Nama nan beeku? mucattii beekte Een. maqaan isii caaltu mucattii qalloo takka ta ganda wanta tokko. Haa Caaltuu caaltittii qalloo. qal'ittii sana moo? Qallittii Aadaa sana. ilmoo? Ilmoo qabdii mi? Ilmoo qabdi ilmoo qabdi. Haa isheedha. Isheedha. Maarree isheedhaan durayyuu ajiidhuma faana wanni jechaan turre isaan. Haa si duraanuu beektaa? Ee duraanuu beeka. Kun wayi haaraa naa ta'e. Laa. Si yoo haaraa ta'e malee kun ana haaraa miti. Taani maama. Ay bas kana beektu kan natti himan ree ani bara kun qabu. Shillee yeroo saala. Habibti ani yoom jechuun yoom maalatti himin maalatti himin jechuun osoo Maa namni hunduu beekaati hin beektu. hin beeku ani kuma maayyuu qaban. Akkamitti wallaaltame faayu namni hundumtuu sana'aan kun hundumtuu hin beeka akkamitti wallaalte. Laa hin beeku ani jechuun nam tokkollee kanatti himes hin jiru ifiifis hin argine waan ta'eef garuu ni kufta. Saniifuu osuma sanaa hundi beekanii quban qabu waan tamaaf hajiin eenyu hojii deemaa jiru. Anas lambar itti yaadee hin beekne nama mana jiraa jee itti yaadee hin beekne bara. Nama mana jira jee itti yaadee abadan nama hundi beekne bara. Tamam uffata jijjiiradha jee dhaqee waan ta'eefu uffata jijjiiradha jee waan dhaqeefu jechuudha. Kalaas akkasii arge malee ani durumaayyuu itti yaadne jechuudha hajiin dubartii mana geessa jee abadan ittumaa yaadee hin beeku. Tamam leeynoon akka jibu ture tamam akka jibu ture amma deeggarda gaafa dhufsan iyyuu qaalisan ta'e godhaa maali sittiin kijibuu birrii feetullee adii hojiillee hin seenaa waa hedduu naan jeetti jechuudha. Waan akkanuma namaan hin jedhu akkanuma dubartoota hin jechaan oolu achi. Akkasitti saniifuu Amma dubartoota farkaan gaaritti birriillee yoo feetan achi kennaa, dalagaallee hin dalagduu, ati teessee nyaataa, teessee dhugdaa jedhee isaan hin sabu. Ani maalumaaf na sobaa olaa jira maalumaaf. Si bichaa seete faayo. Anaan kaleessa akkanuma naan jechaa ture. Anaan kaleessa faayoodhuma kanan barbaadu. Faayoo dhiisii, mana keetiin illee hin gahini faayoo. Aniifati walitti deebinee ni kaayedhannee waliin jiraannaa jedhee wanni jechaa ture namichi kun, namichi mataa dhagaa kun. Kaleessi bira dhufee. Laa, na bira maal dhufaa miti, yaani kottee isaan cabsatu na bira dhufeeti. Ta'e meeshaa akkas hin jedhe. Sagalee na erge, sagalee si erge. Yaani faayoon barbaadu. Faayoon barbaadu. Deemnaa eeguu yaala fi deemnaa si jedhe. Faayoo mana kanaan hin gahini. Faayoon yeroo si bira dhuftu si miidhu dhufte. Ishiin dura yeroo dhuftu sana daa'ima keessa jalaa fuuchuu dhuftee naan jedhe. Taphadhu mama. Akkas taanaan itti malee waan isa godhu ta'a arguuf. Akkam ta'u? Anumaatu beekalis waan isa godhu. Inni dubartoota hunda bira yeroo dhaqe amma tokko farkaan gaatutti amma namni hundumtuu didaa jiraame, atillee diddeeme, sunillee jalaa baddeeme, kanas amma boolluma seenu dhabe, boolluma seenu dhabee achiin akkasitti akkas godhataa jira achiin. Akkas taanaan itti malee waan isa godhu ta'a arguuf ta'a amma. Isumaa fi ani intala misanii teessee jala deemsanan dhaqeen gorsaani diddee jennaan halas isuma saniyyuu hundi isuma ammaa sana. Laa, inni dubartootuma waan ittiin tuquu wallaale malee maal, ishiinis dura amala sama beekti. Amala sama beekti caaltu. Jechuun saniifuu jechuudha, dhugaa kun hajjiin akka argitu kana akkana garaa na uwwisu jira, akkanatti mataa gara na galchu jira jechuudha. Bakka nan deemu hunda na jala deema. Bakka nan dhaabbadhu hunda na jala dhaabbataa deema jechuudha. Tamam. San san gubbarraa na Maatii isa gammachiisuuf jetteetu gaarii mana kana baqattee mana namaa teessaa ittoon ati mana kana baqattee inni nu gammadaa jechuudha. Silaa otoo ta'eeti aniifati walii gallee silaa akkasitti jiraachuu qabna. Wallahi shufi. Kan inni dura sitti aaree fi ati maa waraabdee gadhiistaadha viidiyoo. Tamam. Mushaan waan biraatti sitti aaree maa gadhiista, waraabdee gadhiistaa, ani hammeenya na yaadda jeetuma malee waan biraatti miti jechuudha. Tamam. Saniifuu ati dhiifama si godha jira. Tamam. Dhiifama naa gootu immoo kun dheengadda sana dhiifama. Mana bichaa miti faayoo kannaan jedha achiin taa'e sitti nima. Dhiifama si godhan jira si garsiisa. Tamam. Booda deebitee immoo Laa, booda deebi'ee maa yaadan jijjiiru lee kanaan dura maayyu barbaada, hammeenya wayii, hammeenya wayii siif hin qabu bara. Bas ni naare malee hammeenya hammeenya asii qabu. Ee, naan beeka akka tammeen naaf hin qabne. Kana bichaa seete kana jinnaan jettaa ture kaleessa sagalee na erge. Faayollee nan hiikaa, manuma keessa naan hin gahini. Faayoo hiikee nu ati aniifati walitti deebinee akkasitti waliin jiraannaa jedhe. An na hiikee jennaan koo خلاص خلاص, na hiikee jennaan wanta lebar namtichi kun dhugaa fattaa. Fattaana baalagee jechuun baalagee irraa madarasa gidee na bira dhufe caaltuun hiika, caaltuun barbaadu diina kiyyaanaan ja'a. Gidee si bira dhufe faayaan barbaachisu ta'e yaani maal jechuu. Yoolee waan nama na ta'e faayoo kunoo amma sagalee si agarsiisa, si dhageessisaa La jechuudha. La la, si nama akka waa'ee kana kana nutti hin kijibne hin beeka. Bas sanumaayyuu jechuun tamam, akka inni badaa ta'e ammaan kana argee jira jechuudha. Amma akka inni baalagee ta'e iyyuu naa gala jechuudha. Baalagummaadha malee tuni waan biraa miti, tamam. Gizee na bira dhufe caaltuun diina kiyyaa maal si biraa goota naan ja'a. Adawwii naan ja'a barsanu. Adawwiitii Nan amma. beeka mana isaati dhiisinatti ni miini. Tamam. Amala isa nan beeka, si caala nan beeka mala achi. Saniifuu wallaahi waan godhuuf waan jedhu wallaahi jira amma. Ani yoo kana akkanuma waliin dhiisee faayisaa kute jeetan hunda isaa dhiisee. Tamam. Inshallah xiqqoo booda. Saniifuu inshallah khayr, rabbi khayr maa godhu. Walla shaayii danfachuu fedhanii beektaa? Anaallee walumaan nuu godhe. Yalla. Uffata jijjiirradhee shaayii hin galu. Ee, lama. Faayoo atti fadhilanaa shaayii. Taali. Taali maayee.